نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا. سينا بارك الله فيكم. سينا إن شاء الله share olii godha warri isa jirtan. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagaan dhuftanii seenaa إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Share olii godha بارك الله فيكم. الحمد لله الذي أنشأ وبرأ وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. خلق آدم فابتلاه ثم اجتباه فتاب عليه وهدى، وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها بردا وسلاما فاعتبروا بما جرى، وأتى موسى 9 آيات فما ادكر فرعون ومرعوى، وأيد عيسى بآيات تبهر الورى، وأنزل الكتاب على محمد فيه البينات والهدى. أحمده على نعمه التي لا تزال تطرى، وأصلي وأسلم على نبيه محمد المبعوث في أم القرى، صلى الله عليه وعلى صاحبه في الغار أبي بكر بلا مرى، وعلى عمر الملهم في رأيه فهو بنور الله يرى، وعلى عثمان زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى، وعلى ابن عمه علي يعني بحر العلوم وأسد الشرى، وعلى بقية آله وأصحابه الذين انتشر فضلهم في الورى وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, hojiilee salaata halkanii ittiin wal qixxaattu. Salaata halkanii kana maaliinii wal qixxaata? Salaanni halkanii fadlii bacda gartee salaata waajibaatii salaata halkanii irra caalaan salaata halkaniitti eega salaata fardii yookaan salaata waajibaati. Salaata halkanii kana warreen jaalloo rabbi jaalatan, rabbi gartee gabbaran, warreen halkan dhaabbatu, warreen rabbii isaanii rabbiin isaan faarse, warreen gartee hoggaanii fi ilmi namaa cuftinuu rafuu isaan ka'aniiti rabbii isaaniitiin maqoo bahan, hoggaanii fi jaarsi jaartiin maqoo bahu, jaartiin jaarsaan maqoo bahu, xiqqaa fi guddaan hirriiba jiru, hundinuu jaalalloo isaaniitiin maqoo bahan. Warreen rabbi jaalatu garuu rabbi isaaniitiin maqoo bahaniiti jaalalloo isaaniitiin maqoo bahan. Ummata akkanaa kana rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni faarse. Duuba salaata halkanii kana waan salaanni halkanii wal qixxeessu hojiilee takka takka gartee salaata halkanii kana salaata rabbiin faarse kana salaata kanaan wal qixxeessu jira jechuudha. Kanneen keessaa salaata halkanii kana keessaa ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisan garii irraa dubbate. Duuba maal jechuudhaan hadiisa Abii Dharr al-Ghifaarii radiyallahu anhu waan je'ee, namni imaamaa wajji dhaabbatee Namni imaamaa wajji dhaabbatee jechuudha. Salaata imaamaa wajji dhaabbatee hamma salaa hamma imaamtichi fixatu fixatee irraa bahuu namni dhaabbatee sawaabni isaa akka nama salaata halkanii salaateeti. Hadiisa Abii Dharri Al-Ghifaarii keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam irraa odeessee waan jedhe Abii Dharriin nabiyyi Rabbii wajji alaihi salaatu wassalaam soomannee ja'a duuba baatii Ramadaanaa keessa jechuudha. Duuba ergamaan Rabbii guyyaa jahaffaa hin dhaabbanne, guyyaa shanaffaa nuun dhaabbatee guyyaa jahaffaa ammoo salaata gartee halkanii nuun hin dhaabbannee ja'a. Duuba hattaa dhahaba yantadhiru leyl, yaani hamma halkan dabrutti jechuu sanii gariin keenya garii faqulnaa yaa rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii jenneen, osoo ni fi gartee halkan salaata halkanii nuun dhaabbattee jennaani rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jedhe: innahu man qaama ma'a al-imaam, namni gartee imaamaa wajji dhaabbatee, namni imaamaa wajji dhaabbatee hamma imaamtichi gartee fixatuu jechuudha, kutiba lahu qiyaamu leyl, Rabbiin akka nama salaata halkanii dhaabbateetti, salaata halkanii dhaabbatee Rabbiin isaaf kataba sawaaba jechuu. Atiin kuni hoggaanii fi salaata jamaa'aadhaan yoo ka salaattu tahe, salaata jamaa'aadhaan yoonii fi hamma imaamtichi fixatu salaata eegalee xumuruu ka dhaabbattu tahe, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal sii kataba? Akka nama salaata halkanii dhaabbateetti Rabbiin sii katabaa jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyya, salaata jamaa'aa namni dhiiratti jechuudha jabeessi, dubartiin ammoo irra caalaan salaatasii akkuma beeytanitti mana isiitti jechuudha. Duuba namni salaata halkanii sawaaba salaata halkanii argachuuf imaamtichi eega eegaleerraa hamma fixatutti salaata jamaa'aa yoonii fi kajabeeffattu tahe, atiin kuni sawaaba akkam argatta? Sawaaba nama halkan dhaabbatee itti wal qixxaata jechuu san argatta. Saniifuu jabeessi. Hadiisa biroo sawaaba gartee salaata halkaniitiin wal qixxaatu namni gartee salaata isaa keessatti jechuudha maal jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Namni salaata ayata 100n, ayata 100n namni dhaabbatee, ayata 100n namni dhaabbatee salaate galgala jechuu, irriba durattuu haa ta'u, ishaa'ii bor irraa eegalee jechuu, ayata 100n qara'aa yoo qaraate, akka nama halkan guutuu, akka nama halkan guutuu, akka nama halkan guutuu salaatetti Rabbiin sawaaba sii katabaa jechuu. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abdullah ibn Amr keessatti waan jedhe: man qaama bi'ashri aayatin lam yuktab min alghaafiliin. Hadiisa oofee: waman qaama bimi'ati aayatin يعني كتب من القانت من القانتين، ومن قام ب1000 آية كتب من المقنطرين. صحيح قرتي أبي داود خيستي حديث خنا قباس هجتشو. maal jechuudha? Namni man qaama bi'ashri, namni gartee aayata 10n salaataa halkanii dhaabbatee salaatee, warreen dagameerraa Rabbiin hin katabuu je. Warreen gaflaa qabu, gaafiliin, ummata gartee dagamee, warra duniyaan isaan dayde irraa hin katabamuu je. Namni aayata 100n dhaabbatee, namni aayata 100n dhaabbatee, kutiba min alqaanitiin, warreen gartee kara Rabbii deebi'u, warreen halkan dhaabbatu, warreen halkan dhaabbatu irraa kataba, akkas akkasii katabaaf jechuu. Atiin kun haga gartee qur'aana Rabbi si barsiisee aayata 10n yoonii fi dhaabbattee, ati warra dagatu, warra gartee min algaafiliinaa miti jechuu. Warra gartee dagame yookaan duniyaan isa daydee, wanni biroo isa dayde irraa hin katabamtu yoonii fi aayatuma 10 qaraateen galgala ishaa irraa ilaa hamma fajriin baatutti salaanni halkanii ni jira jechuu. Salaanni halkanii irra caalaan salaataa thuluthul layl hagartee toora sa'aa 11, toora sa'aa 1, yookaan akka biyyatti, akka biyya sa'aa 1, akka sa'aa halkan walakkaa achi jechuu, halkan walakkaa booda irra caalaan salaataa halkanii salaata sanii jechuu. Duuba hadiisa biroo keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam: man qara'a bimi'ati ayatin fi laylatin, namni halkan tokko keessa, halkan keessatti ayata 100n qara'ee, ayata 100n qara'ee, kutiba lahu qunuutu laylatin, akka nama halkan ibaadaa guutuu dhaabbatee Rabbiin katabaaf. Akka nama halkan guutuu ibaadaa dhaabbatetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf katabaa jechuu. Namni ayata 100n dhaabbate, ayata 100n, ati raka'aa lamallee osoo tahe, ayata 100 yoonii fi gartee kasalaattu tahe, akka nama Aayata akka nama gartee halkan guutuu dhaabbatetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif katabaa jechuu. Kanaaf jecha namni aayata namni gartee aayata 100 salaatee akka nama halkan guutuu salaatetti Rabbiin isaaf kataba. Aayanni 100 suuraa gartee suuratul waaqi'aa faa suuratul ikhlaasii wajjii waliigala aayata 100. Aayata 100 hagas takka gahaa jechuudha duuba. Mindaan isaa garuu mindaan isaa akka nama halkan guutuu dhaabbateetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf katabaa jechuudha. Bakka bu'aa bakka bu'aa gartee salaata halkanii wanni bakka buusu wanni bakka si bu'u hojii gartee ajrii si akka nama halkan salaatetti si argamsiisu keessaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal je'ee man naama an hizbihi namni ati yoon fi amma ni salaatta ni salaatta salaata halkanii raka'aa lamallee osoo ta'e numa salaatta odoo salaatu jirtuuti hirriiba rafta hirriibni siin kuta galgala jechuu irra duuba haateeti fajrii salaatta hoggaa fajrii haatee salaatta san booda salaata halkanii hin salaanne haateeti yooni fi ati gartee hizbii jechuun hoggayyoo yoo ka salaattu tahe salaata zuhr salaata fajrii eega fajrii booda eega aduun baateerraa hamma zuhrii jidduu salaatta salaata gartee ati halkan salaattu san salaata san eega aduun baateerraa hamma gartee zuhrii jidduu salaatta sawaabni ati sii katabu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka nama salaata halkanii salaatetti Rabbiin sii kataba jechuu akka nama salaata halkanii salaatetti sii kataba ragaasaa ragaan isaa nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Umar ibn al-Khattaab keessatti waan je'e man naama an hizbihi aw an shay'in minhu faqara'ahu فيما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر كتب له كأنما قرأه من الليل. الله أكبر. حديث الخان رواية مسلمي مسلمي تتقباس حديث صحيح شكين أبو جتشو من نام عن حزبه نمني حزبي إسارة رافي نمني قرتي صلاة إسارة رافي أتين خنيوني في قرتي قرآن خك قرأتو ته أتين خنيو صلاة هالكني صلاة ته أتين خني ذكري قرتي سآسن خقودو ته هريبني يو خسين خطو ته جي يو خربني خسين خطو ته يو خيريب رفتي صلاة سندبر ستو ته صلاة هالكني سندبر ستو ته تكا وهرا جتشون قرآن الراحته ذكري الراحته عبادة ذكري الراحته عبادة أدى أدى الرايوني في خرفتو ته سآسا هالكنسا جنامة هاكرأو بين صلاة الفجر وصلاة الظهر جدو صلاة فجري في جدو صلاة ظهري صلاة فجري إيجا أدوم باترا إيجا صلاة فجري جتشون صلاة فجري بودا إيجا أدوم باترا هم قرتي صلاة ظهري جدو صلاة خي صلاة أتين خني ركعة أفر صلاة تجي فكينيا ركعة أفران قرتي صلاة هالكني صلاة تكا ركعة ملما صلاة دبدي جرت دلق الرادفتي دوبا إشائي خي صلاة نين خا صلاة بودان خا جتي تكشو قتشيسا جتي قتشيستا هرمي سين خطا قرو أتي ركعة لما هو قيوني صلاة دوبا هرمي سين خطي صلاة فجري رتي خاتا جتشو فجري خي إيجا صلاة صبي خي صلاة تبوتا إيجا أدوم باتي خاتيتي صلاة ركعة لمان خيسن خجا هجيو صلاة ترتسن خاتيتي صلاة تاجتشو ظهري في فجري في ظهري جدو يرون يرو قرتي ظهري في فجري جدو جرتو تنا خاتيتي صلاة تاجتشو بلين خيك قالي خبجمو شيرولي ولا إن شاء الله أكستي رسول ربي كأنما قرأه من اللي أكنما هل كان قوتو قرأتي جاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكنما هل كان قوتو قرأت ربي سبحانه وتعالى سي خطبا جتشو سنيجا سلاني قرتي ندبري جرا هل كان صلاة ندب أنا دبري جراتي خلاص إذا نون صلاة جاين مالف جنان أتي وكيو وكيوني صلاة تموكم إيه هريبان سي ختامي إيه ساعة ساعة قرتي زهري في ساعة فجريتي في ساعة زهري جدو سن خيتي صلاتي سلاني أتي صلاة سن ربي قوتتي سي خطبا جتشو قوتتي صواب سي خطبا جتشو لدوبا حديث برو حسة رسول ربي صلى الله عليه وسلم مالجي من أتى فراشه وهو ينوي أن يقوم يصلي من الليل فغلبته عيناه حتى أصبح كتب له ما نوى وكان نومه صدقة عليه من ربه عز وجل. الله أكبر. أمنتين تين ويوا بريد دودا ويوا بريد دودا أمنتين تين أمنتي كل كله أمنتين تين ويوا بريد دودا أمنتي كل كله أمنتي رب سبحانه وتعالى jiruu teenya hundaahu sawaaba nu godhe jiruu teenya hundaahu nyaanni keenya dhugaatiin teenya ka'iinsi keenya haasofni keenya seeqinsi keenya qofliinsi keenya wanni hundi keenya jechuudha Wanni cufti keenya sawaaba. Rabbiin sawaaba itti nuu kataba. Ajrii itti nuu kataba. Duba maal jee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, abbaan rahmataa, abii wa ummii mi'a marraa, haadhaa fi abbaan kiyya fidaa isaa haa bahanii, ergamaan gooytaa irra caalaa nama dachii tana irratti ejjate, man ataa firaashahu wa huwa yanwii an yaquuma yusallii min alleyl, namni gartee firaasha isatti dhufee ani gartee halkaniin salaata je'ee hawwee, niyyaa isaa keessatti halkaniin ka'ee halkan ka'eetiin salaata je'ee hawwee, eegasii hoo fagalabathu aynaahu hattaa asbah, ijji isaa injifatte jechuun hirribni injifatee hamma bariifatutti jechuu, eega bariifate booda ka'ee yoggaanii fi eega bariifate booda bariisaa salaata fajrii irratti salaanni halkanii isa dabaree jira. Duba Rasuul Rabbii maal jee? Kutiba lahu maa nawaa, waan niyyate san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaa kataba. Waan niyyate san, akka niyyate san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaa kataba. Allahu akbar! Laalladhume yaa nama argaa isaa mijjeesse, yaa nama qalbii qabu. Amantiin teenya akkatti bareeddu, amantiin teenya akkatti toltu, amantiin teenya akkatti qulqullu, amantiin teenya akkatti sawaaba akkanan nuu kennitu. Duuba kutiba lahu maa nawaa, waan niyyate Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf katabaa jeen. Wakaana nawmuhu, deebi'ii maal jee beeyta? Wakaana nawmuhu sadaqatan alayhi min rabbihi azza wa jal. Hirriibni isaa sun sadaqaa gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbii guddatee jabaate, sadaqaadha. Rabbiitu isarratti sadaqate. Sadaqaa Rabbiitutu isaaf sadaqaa kanneef jechuu. Hirriiba gartee ati hirriiba abbichi gartee hirriiba rafee salaata halkanii dabarsisan sadaqaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf kannee, sadaqaa akka sadaqatti Rabbiin isaaf katabaa jechuudha. Tanaaf namni gartee salaata halkaniitiin salaata je'ee hirriibni isa injifatee hirriiba rafee, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hirriiba sanii sadaqaa katabaaf. Akka nama halkan dhaabbatetti illee Rabbiin sawaaba akka nama halkan guutuu dhaabbatee, waan inni niyyate, sababaa inni niyyatee hirriibni isaan kute, ijji isaa isa injifattee jecha Rabbiin sawaaba guutuu katabaafii je'een. Kunis waan salaata halkanitti waan qixxaaturraayi. Salaata halkanii keessaa wanni qixxaatu kabiroo, namni salaata jamaa'aan, Allahu akbar, dhaggeeffadhu yaa nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qaceelchee muslima godhee Rabbiin amantii bareedduu kana kenneef. Maal jee Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Man salla al-ishaa'a fi jamaa'atin faka'annamaa qaama nisfa al-layl. Namni salaata jamaa'aa, salaata ishaa'ii, salaata ishaa'ii namni jamaa'aadhaan gartee salaatee, akka nama cinaa halkanii salaateetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaa katabaa jee. Atummaan gartee ta dubartii Rabbiin akkasumas sii kataba. Niyyaa kee tolfadhu, mana kee keessatti hoggaanii fi salaatte. Yoo ka dhiiraa namni gartee salaata jamaa'aadhaan salaate, ka jamaa'aadhaan salaata ishaa'ii salaate, akka nama halkan cinaa dhaabbateetti Rabbi si katabaafii jee. Akka nama halkan cinaa dhaabbateetti Rabbii katabaafii jee. Waman salla subha fi jamaa'atiin, namni ammallee salaata fajrii, salaata subhii jamaa'aadhaan salaate, fakkaannamaa salla lleyl kullahu, akka nama salaata halkan guutuu salaatetti Rabbi katabaaf. Akka nama halkan salaata guutuu, salaata gartee halkanii guututti, namni salaata fajrii, salaata subii jamaadhaan salaate, akka nama halkan guutuu salaatee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf katabaa jechuudha. Laalladhu. Salaata namni salaata gartee jum'a, salaata fajrii, salaata ishaa'ii jamaadhaan salaate, ati akka nama halkan salaatee, osoo salaatullee baatte, akka nama halkan cinaa salaatee si kataba. Namni fajrii salaate akka nama halkan guutuu salaateetti si kataba. Cina cinaa jechuudha. Ishaa'iinis halkan cinaa qabdi, fajriinis halkan cinaa qabdi jechuudha. Allahu akbar! Laalladhu akkatti bareedduu amantiin teenya. Namni salaata fajrii salaatee akka nama halkan guutuu salaateeti Rabbiin sawaaba katabaaf. Namni salaata ishaa'ii jamaa'aadhaan salaatee akka nama halkan cinaa, halkan akka nama gartee halkan cinaa, cinaa halkanii salaatee Rabbiin sawaaba katabaafii jee duba Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa gartee Sheekh al yani qaala al أنت شيخ عثيمين أكم جئ حديث عثمان بن عفان خني أن الإنسان إذا صلى العشاء والفجر في جماعة فكأنما صلى الليل كله جين، أي فكأنه قام يصلي الليل. أكنما نمني قرتي صلاة فجريتي في صلاة صبي صلاة قوتتي، أكنما صلاة الكني صلاة ربين ثواب ختبا في جئدوبة. الله أكبر! أما شيس وان صلاة الكنيتي والكتئيسو ثواب وان سيخني شيسو kara gabaabaanii si hima jechuu. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man qara'a al-aayatayni min aakhiri suurati al-baqarati fi laylatin kafataahu. Namni aayata lamaan maayyii suuraa baqaraa, aayata lamaan maayyii suuraa baqaraa namni gartee qara'e halkan ni geessii fi salaat bakka halkan salaata halkanii ni geessii fi hadiisa Bukaarii Muslimitti gabaase jechuudha. Qaala Suyuuxi, Imaam Suyuuxi maal jedhee? Ay ajza'ataahu min qiyaami lleeli bil qur'aana qara'uu kanaani salaata halkanii san bakka geessii fi jedhe Imaam Suyuuxiin. Salaata halkanii bakka geessii fi namni gartee odoo hirriiba hin rafin dura, hirriiba gartee kara siree deemuu kee dura, kara firaashaa deemuu kee dura namni aayata lama, man qara'a al-aayatayni aamana rasuulu jechuu, namni aamana rasuulu qara'ee akka nama halkan dhaabbateetti Rabbi subhaanahu wa ta'ala sawaaba guutuu katabaaf. Allahu akbar. Akka nama halkan guutuu dhaabbateetti Rabbiin sawaaba katabaaf namni aamana rasuulu qara'e. Sanii jecha aamana rasuulu qara'e. Odoonii fi hin rafin dura, odoonii fi kara firaashaa hin deemin dura aamana rasuulu qara'i, Rabbiin sawaaba guddaa kana sii katabaa, sawaaba ati ifirraa hin eeyne sii katabaa jechuudha duuba. Na'am, ammallee hadiisa kana tafsiira biroo keessatti shayxaanarraa, hamtuu shayxaanarraa Rabbiin isa tiisa. Namni aamana rasuuluu qara'ee, aamana rasuuluu suuraa baqaraa aayata maayyii lamaan namni qara'ee shayxaanarraa illee ni tiifama. Akka nama halkan salaateetti illee Rabbi subhaanahu wa ta'ala sawaaba katabaa fi jechuudha. Kunis waan salaata halkaniitti wal qixxeessurraa. Salaata raka'aa afur salaata halkaniitiin sawaaba salaata akka nama salaata halkan salaatee halkan guutuu salaateetti wanni wal qixxeessu maali? Hadiisa bareedaa tokkoon si fida. Hadiisa akkaan nama gammachiisu yooni fi atummaan itti dalagatte. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahiha gartee Aljaami'u Sagiir keessatti Sheekh Muhammad Naasiruddin Albaanii maal jedhee hadiisa gartee marfuucan أربع، يعني 4 ركعات، حديث أبي صالح حيث 4 ركعات قبل الظهر يعدلن بصلاة السحر جين. سلاني ركعة أفر، ركعة أفر زهري درة نمني صلاة أكان وصلاة هل كان قوتو أن والكتاتي صلاة هل كان قوتو صلاة سنين سوامني إسي والكتاتي ركعة أفر زهري درة ركعة أفر زهري درة هل كان قوتو والكتات صلاة هل كان قوتو والكتات ركعة أفر زهري درة جتشو. وهذه ال4 ركعات تفتح لهن أبواب السماء. لا ركعة أفرنتنا بل بل سمي تتبنا ماف. حديث أبي أيوب رضي الله عنه حديث صحيح قرتي جامع سهر خيسة مالجئ إرجمان ربي صلى الله عليه وسلم 4 قبل الظهر ليس فيهن تسليم. ركعة أفر خجرتي سلامتهن جدون جري تفتح لهن أبواب السماء. ركعة أفر خجدو سلامتان جري ركعة لما سلاتي والخون جري جتشو ركعة أفر تجيسي صلاة ركعة أفر خسلامتان كمني خسلامتان كمني بل بل سميتو تبنا ماف بل بل سمي يخاهلا سميتو بنا ماف تناف ركعة أفر صلاة ركعة أفر تريفو سني في توني أدى أدى بيخ ركعة أفر صلاة ركعة أفر زهري در زهري در ركعة أفر صلاة هالكنيتي وجي والكيت أجتشو صلاة هالكنيتي وجي والكيت أجتشو تنافو صلاة هالكني بكا سيجوب سيبوتي صوابع كنما صلاة هالكن صلاة ربي سبحانه وتعالى سيف خطبا جتشو نما أنا دوب جرو خنان أويسو جرا كسي بليان خيا إن شاء الله. هاي صلاة سلوان صلاة هالكني والكت إيه سخيسة حديث أوس بن الأوس خيسة ترجم ربي صلى الله عليه وسلم مالجي من غسل يوم الجمعة واغتسل وبكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الليل واستمع ولم يلغو كان له بكل خطوة يعني عمل سنة أجر صيامها وقيامها. صلاة قويا جمعتها صلاة قويا جمعتها أتي ديمتو خرمس جيدا ديمتو لا تجيفر لك قاريت نمني خي من غسل واغتسل يعني من غسل يوم الجمعة واغتسل نمني قويا جمعتها قام صادق أتي ديك أتشيسه Qaama isaa dhiqatee dhiqachiise, bariifate, hagartee hin yaabbatin, makiinaan haa ta'u waan adda addaatiin yaabbii takka illee hin yaabbatin, hamiilaan tarkaanfii tarkaanfatee masgiida dhaqee Rabbi subhaan imaamatti dhihaatee imaama dhaggeeffatee tapha gartee hin taphatin, tarkaanfii inni tarkaanfatutti bikulli khuxwatin amalu sanati laal, tarkaanfii takka tarkaanfii takka tarkaanfatte, tarkaanfii takka hoggaa tarkaanfatte hojii akka nama halkan guutuu dhaabbateetii fi salaata soomana amata guutuu dhaabbatee Rabbiin si kataba. Tarkaanfii takkatti, tarkaanfii takkatti, takka hoggaan if ilaal takka tarkaanfatte akka nama amata soomaneetii fi amata guutuu salaata halkan dhaabbatee. Lama hoggaa tarkaanfatte akka nama amata soomaneetii fi akka nama amata salaata halkan guutuu dhaabbatee. Sadii, tarkaanfii meeqa tarkaanfatte? Rabbi malee namni beeku hin jiru. Tarkaanfii yoo ka jaalattu ta'e, yoo ka si jaalattu ta'e, tarkaanfii kee lakkaawwadhu. Tarkaanfii takka, lama, ilaa hamma ganama kaatee. Sharxiin dhaggeeffadhu, ganama kaatee akka gaarii dhaggeeffadhu, akkanumatti sawaaba argachuun hin jiru. Ganama kaatee salaata, ganama kaatee qaama dhiqee dhiqachiisuu, huccuu kee qulqulleessitee, yoo yoonii fi gartee dhiqee dhiqachiisuu, warra akkana faseeras ni jira, warra jaartii fassaree jira amma, warra gartee jaartii wajji rafee ifii dhiqatee isillee dhiqachiise, jaartii wajji rafee. Yoo jaartii hin qabaanne hoo? Yoo jaartii hin qabaanne hoo? Takkaa yoo jaarsa hin qabaanne hoo? Sun sirrattuu hin wajjabdu, nurratti illee wajjabdu, nama jaartii hin qabneef jechuudha. Gen ammoo nama jaartii qabuuf dhiqee dhiqachiise, isii wajji jaartii wajji rafee dhiqee dhiqachiise, ka'ee tolfatee waan urgeeffatee waan bareedaa uffatee ka'ee masgiida tarkaanfii tarkaanfachaa deemee bariifatee, dhaggeeffadhu, bariifatee masgiida dhaqee tarkaanfiidhaan takka, lama, sadii tarkaanfiidhaan dhaqee afaaniin kan dubbatin imaamatti dhihaatee caqasee osoon taphatin salaata isaa xumure, sawaabni isaa tarkaanfii inni tarkaanfate takkatti akka nama amata guutuu soomaneetii fi amata guutuu soomaneetii fi amata guutuu halkan dhaabbate. Lamatti akka nama amata soomaneetii fi amata guutuu halkan dhaabbate. Sadii akka nama tarkaanfii 1000 yoo tarkaanfatte akka nama amata 1000 soomaneetii fi amata 1000 halkan dhaabbatetti Rabbiin sawaaba sii kataba. Allahu akbar. Mee kanaa achi maal feena? Bar nutiitutu ittiin beeyne malee jiruun teenya hundi sawaaba bar miiliyana, biliyana, tiriliyanaan sawaaba dalagachuu dandeenya. Sawaaba nutuututu ittiin beeyne, nutiitu rakkina gartee qabna, nutiitu amantii teenya hin beeyne malee jirummaan teenya cuufti waan silaa nuti gartee akka laaftutti dalagachuu dandeenyu, garuu sawaabni nuti arkannu miiliyanaan. Tarkaanfii, dhaggeeffadhu, tarkaanfii ati tarkaanfattutti tarkaanfii 1000 yoo tarkaanfatte amata 1000 akka nama soomaneetii fi amata 1000 akka nama halkan dhaabbatetti Rabbiin sawaaba sii kataba. Kanaa achi maal feeta akhi? Duuba odoof bakka fagoon deemne, odoonii fi gartee waan gurguddaa hin barbaanne, haruma gabaabaa kanatti Rabbiin sawaaba akkanatti amantiin teenya sawaabni keenya dacha dachaa dacha dachaa dacha dachaa 10 70 700 miiliyoona 7 700 miiliyoona 7 100,000 akkasitti baay'ifamaa deema jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyya, insha Allah ganama salaata halkaniitiin waan itti wal qixxeessu tokko kanaa jechuudha duuba. Salaata halkaniitiin hojii itti wal qixxaatu keessaa tokko karaa Rabbii keessa loluudha. Karaa Rabbii keessatti loluunis waan salaata halkanii itti wal qixxaatu jechuudha. Salaata halkanii keessaa wanni itti wal qixxaatu, subhaanallah, waan ajaa'ibaa, hadiisa ajaa'ibaa. Salaata halkanii wanni wal qixxeessu haala gaarii. Ajaa'iban jettu, haala gaarii. Haalli gaariin amalli kee ka'atummaan gartee nama 90 akkanatti namni amma ana laalu jiru kun, subhaanallah, haalli keenya yoo bareedaa ta'e akka nama halkan dhaabbatetti Rabbiin sawaaba nuu kataba. Tanaafiin isin hin ja'a bar, jirummaan teenya guututtu sawaaba, jirummaan teenya guutuun ajriidha, jirummaan teenya guutuun nutummaan haa beeynu. Yoon ifin iyyattee malee sawaaba san hin argattu, yoon ifi beeytee malee sawaaba san hin argattu. Hadiisa Aishaa keessatti, sahiha gartee Mishkaatul Masaabih keessatti, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan je'e hadiisa Aishaan odeessite keessatti إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة، يعني درجة قائم الليل وصائم النهار. الله أكبر. يا رب يا رب قناني أتي نتي أولتي واغلتا قلتني في تون دين يا رب يا رب يا رب فارون سيف هاجيس يا رب قرتي فارون سيف هاجيس يا رب قلني سيف هاجيو يا رب حق أجرتي رجاسا ربي جاي ربي نجبره يا ربي حق رجاسا سنجبره أتمان نفر دبر يا الله. والله لا لا ميبلين قيا يا ربي قرتي كأنني نورتي بدأستي خنا وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. كأنني ربي خي خنا وصوني في لكويتني لكويتني في تندن ديسن جابر ربي سبحانه وتعالى فيامي أويتوسي خني ربي سيلا في سي من خي خي ستي أباقي هادتي الموتي جارتيتي جارسخي نجيام بباتي قلتي ربين فيامي أويتوسي خني متانشن دكوبو ها برنوتا قرتي ربين واميك أكن نولافي سيخنا قالت سيقلتني وافيتون دندينيو أتوما نفر الدبر إرجما ربي صلى الله عليه وسلم مال جابيتا يا ربي إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة قائم الليل وصائم النهار. نمني مؤمناتكو حالة غاري إساتين دقيفدو يا نما ربين قلبي خنف حالة غاري إساتين عمل بريدا إساتين sadarkaa nama halkan dhaabbateetii fi guyyaa soomanii rabbi kannaa fi jeen yaa obboleeyyan kiyya qananii rabbiin gartee nuuf irratti oolame ilaal akka nama halkan dhaabbateetii fi sadarkaa nama halkan dhaabbateetii fi sadarkaa nama gartee guyyaa soomaneeti rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf kataba. Kana achi maal feena san mi maali waan wanni barbaannu san maali wanni cuzrii himannu san jirummaan teenya hundinuu akkanatti rabbiin qananiidhaan gartee nuuf badhaase sawaaba heddummina kanaan nu badhaase ajrii gartee akkana nu badhaase ajrii akkana dalaynaa dilii ati dalaydu bar dilii takkaa yaa obboleeyyan keenya dilii nuti dalaynu kun diliin bar takkuma takkuma nu kataba bar yoo ati waan haraam goote bar takkuma si kataba takkuma qofa si kataba subhaanallah sanuu yooni fi as deebite sirraa haqa yoo gama isaa deebite dilii tokkichaa waan feete dalagi takkichuma san rabbiin sirraa haqa garuu wanni nu lafa kaa'e ilaal wanni gartee sawaaba rabbiin nu katabu kana ilaal heddummina isaa hojii gaarii keenyaa fi hamtuu keenya yoo waliin laalte bar walitti hin dhufu gaarii nuti takka dalaynu bar rabbii dacha dachaa godhee nu kataba hamtuu ammoo takkuma qofa nu kataba takkuma qofa tokkittii sanuu laan rahmata rabbiitiin siimu jira bar rahmata rabbii دلنسو ربي إنجي فتي جرتي رحمني ربي يجو تناف إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة قائم الليل وصائم النهار جاء إرجم ربي صلى الله عليه وسلم نمني مؤمناتكو صدركا ربي نمني حال مغاري إساتين صدركا نما هل كان دابتيتي في قيا صومنا وصومنا أولتي سواب خطبا أتين خنيوني في قرتي سواب نما هل كان صومني هل كان دابتيتي في سواب نما هل كان قيا قرتي صومنيتي في هل كان دابتي يو خبر بادوتي حال ما خيت الفد وحال خي غاري تولفد نما هين عربسين أتي خاكنا أتي خاكسيتي عربا نما هين عربسين أفولا نمتي ولتين قورين حال خي غاري هاتو حال بريدة عمل خي بريدة نمني سي فارس ربين خي سي فارس فاروق هوغان سنجي غرتي عمل بريد يو عمل بريدا قباتي نمني أبلو عمل بريدا قبا سنجا عملهن حماتين عملهن حماتين عملوا ما بريدا أدوني في هجي خي غاري وجي عملوا ما أتي بريدا قبدون خواتك في التكوبان قبني خواتك في التكوبان قبني عملوا ما غاري ببريدا أتي قبدو خناني أكنا ما ربين سبحانه وتعالى أمت قوتو صومنيتي في أكنا ما هل كان دابتي ربين صدركاسي خطر خنا أتي مال فيت مي مال فيت يا أبلي صواب دي خنا الحمد لله ربي في كلامي أنجو دوبا صلاة هالكني وان والكت إيسو تخيسا تكو صلاة هالكني وان والكت إيسو خيسا صلاة هالكني تين وان والكت أو هجي والكت أو خيسا عمل غاري داجن صلاة هالكني وان هجي والكت أو خيسا مسكينة مسكينة تجاجلو في أرملا أرملا دبرتي جارسي رادو إيه يوخا جارسان الدباتي أرملا تاتي تجاجلو تهدا في أبان قبني يجو تهدا في أبان قبني أكنا جتشون تجاجلو يوف نمني غير يوفر السنجل مازر أنا نجا لكي Armalaa jechuun amma namni keenya hoggaanii fi armalaa jedhan waan gartee jecha hamaatti fakkaata. Nama armalaa jecha kana dubartiin gariin feetu ni jibbiti. Waan jibban odoon tahin armalaa jechuun afaan Arabaati malee afaan Oromootillee miti. Afaan Oromootillee miti. Armalaan jechuun. Ergamaan Rabbii assaa'ii alal armalati wal miskiin jedhe jecha rasuula Rabbiitiin si himu jira amma armalaa jechuun ergamaa Rabbiitutu jedhe afaan Arabaati. الساعي على الأرملة والمسكين كالساعي في سبيل الله وأحسبه قال كالقائم لا يفطر وكالصائم لا يفطر. الله أكبر. نمني أرملا تجاجلي إسي نياتشيسي أوباسي تجاجلي في التكأبي. نمني مسكينة تجاجلي في التكأبي. سوابني إساء أكنم لا الواسدي واسدي أركت أكنم خرا ربي الرخيصة لولي تكا سوابني إساء إفي كالقائم لا يفطر أكنما هل كان دابته خجرتي أدوغ دينتائن حفورا فراتين أكنما هل كان قوتو دابته ربي سبحانه وتعالى ربي سبحانه وتعالى ختم فسدفا وكالصائم لا يفطر أكنما صومنا هل كان صومنا قويا قوتو صومني نمن فري صومنا قرتي صومنو قويتي جتشو أكنما قويتي صومنو تيبي أكنما هل كان قوتو دابتتي ربي سبحانه وتعالى ختم جتشو. Tanaaf namni gartee armalaatii fi miskiina tajaajilee fitti qabee tajaajilee akka nama karaa Rabbii keessatti lolee akka nama halkan dhaabbateetii fi akka nama guyyaa soomanitti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf katabaa jechuu. Sawaaba kana siin dabrin maatii kee keessaa yoon fi dubartiin gartee jaarsaa fi jaartiin qaba jaarsi irraa du'e takka jaarsaan adda deemtee yoo ka jiraattu ta'e fitti qabe fitti qabe mooraalii kanniif hamilee kanniif ifitti qabi nyaachisi obaasi yoo dandeesse jechuu yoo hin dandeenye abshir ja'i yoo fi qalbii cabte akka qalbii hin cabsine ifitti qabi dubartii tana. Namni dubartii xiqqeessu xiqqaataadha. Namni dubartii guddisu nama guddatee jechuu. Tanaaf miskiinas akkasitti mataa qaqqabadhu ifitti qabi nyaachisi obaasi. Duba Rabbi subhaanahu wa ta'aala akka nama karaa Rabbii keessatti lolee namni karaa Rabbii keessa lolee sawaaba inni qabu ni beeytan. Sigalee ifi kalqaa'imi laa yaftur akka nama halkan dhaabbatee akka nama guyyaa soomanitti Rabbi subhaanahu wa ta'aala isaaf katabaa jechuudha. Tanaafuu hojii salaata halkaniitiin wal qixxeessu salaata halkanii akka nama wal qixxaa salaata halkaniitiin wal qixxeessu keessaa tokko miskiina nyaachisuu fi armalaaf itti qabuudha jechuudha. Kaan addaallu alal khayri kafaa'ilihi namni karaa khayriitti nama qajeelchee akka nama waan san dalageeteeti. Ati yoonii fi maatii ta'e keessaa takka nama tokko akka namni halkan salaatu taasistee itti qajeelchitee namni san salaata eegale atiin kuni sawaaba san nama sanirraa odoo hin irranne atiifillee akkasii jira jechuudha. Atiifillee akkasitti sawaabni sii deema. Sanii jecha namni viidiyoo kana sheer godhe namni tokko dhagahee yoo kasalaata sooma kasalaata eegalu ta'e atilleen sawaaba qabda. Ati kasheer gootu kuni sawaaba qabda. Sawaaba akkana odoo nama sanirraa hin irranne atiifillee sawaaba qabda. Anis kaniin waa himu kaniin himu kunis sababaa kiyyatti yoonii fi gartee deemee namni tokko salaata halkanii raka'a lamallee ta'e osoo ta'e salaata eegale. Anis odoo nama sanirraa hin irranne anis sawaaba rabbi naa kataba. Atiis kasheer gootu sawaaba sii kataba. Atiis kasheer gootu sawaaba sii kataba. Ka sababaa keetiin ati sababaa taatee namni san yoonii fi waan san godhe yoo waan san salaate atilleen kasheer gootee kun sabaa sawaaba argattaa jechuudha. Tanaaf namni khayritti nama qajeelchee akka nama dalageeti jechuudha. Kasheer godhees, kahimees, cuftinuu ifii kasalaatees cuftinuu sawaabni isaanii wal qixaa jechuudha. Insha Allah. Haganaan isiniif isinii fidee isinitti hin dheeressu yooniin isinitti dheeresses dhiifama yooniin jecha hamaana afaanii bahees dhiifama naa godhaa. Ilmi namaa ni dogongora yooni yoo jecha gartee hamaa jecha gartee ati hin feene takka isin hin feene yoona afaanii bahees dhiifama naa godhaa odoon ifin asirraa gadi hin buune jechuudha. Na of kolchaan isin hin ja'a yoon dogongorees nafsuma tiyyarraahi haqa qunnamuu rabbi nafsi nafsi dogongoruu nafsee fi shayxaanarraahi nafsee tiyyaa fi shayxaanarraahi yooniin haqa qunname garuu rabbiirraahi. Sanii jecha ilmi sanii jecha Dhiifama yoon hin dogongoris jechuu kiyya. Insha Allah Rabbiin warra gartee isaaf dhaabbatu san Rabbi nu haa taasisu. Sawaaba amma isinii hime hadiisan babbareedaa kana irra deddeebi'aa laala. Maali wanni salaata gartee halkaniin wal qixxeessu? Osoo ani amma salaata halkan salaatuu hin danda'u, fakkeenyaaf dhiiroo, sawaaba san harkachuuf maaliin godhuu qaba? Hadiisan ani ammaan tana si hime kana gabbuusii laaliiti. Kami ka Rabbiin si laaffise, ka ati ka Rabbiin si laaffise kami laali. Yoo ati nama coollee taate, sawaaba halkanii, sawaaba salaata halkanii san salaatuuf kanneen hadiisan ani amma dura si hime kana keessaa ka akka Rabbi si laaffisuu laalladhuuti sanitti waan san godhi, sawaaba guddaa kan harkadhuun siin ja'a. Sawaaba guddaa ka akka ajaa'ibaa ka gartee miiliyoonaan. Amma namni jummataa salaata jummataa namayyuu hidhaga. Salaata jummataa namni dadhabu hin jiru. Namayyuu san akka fudhatu abdiin qaba. Salaata tagartee salaata jummaa san isin hundi akka fudhattan abdiin qaba. Maaliif jennaan, sawaabni isii hundarra caala, cufarra caala. Cufa gartee irra caala sawaabni gartee salaata halkanii wal qixxaa'uu sanii fi sawaaba miiliyoona akka nama guyyaa halkan maali guyyaa soomanee tarkaanfii meeqa, tarkaanfii 1000 yoo tarkaanfatte, akka nama 1000 amata 1000, akka nama gartee guyyaa 1000 soomana soomaneefii fi akka nama guyyaa 1000 salaata halkanii dhaabbateetti Rabbiin sii kataba. Salaata jummaa san laalladhu, sharxii si eeggadhu, aadaabaa fi gartee hunda eeggadhu, Rabbiin siif laaffisaa. Rabbiin nu haa laaffisu, insha Allah. Warra dhageetti fayyadamu Rabbiin nu haa godhu, nufillee haa laaffisu. Qalbiin namaa tana Rabbiin gara gaggalchaa, akka fedhe gara gaggalchaa. Rabbiin warra qalbii isaa, du'aayin Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam irra guddaan, du'aayi ergamaa Rabbii, "Yaa muqallib alquluub", yaa kan qalbii gara gaggalchuu, "ثبت قلوبنا على طاعتك" ja. Qalbii teenya gartee xaa'aatii irratti nu qaceelchii, irratti nu sabachiisii ja ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Nagayaan nu jiraadha, insha Allah. Afwan lillah, share olii godha. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر